بسم الله، الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهند درة ربي قالني هاقو ويا waa'ee ilmaan keenya irratti ilmaan hegeree abdii boruu, abdii islaamummaa, abdii abbootaa ijoollota kana ta'arraa ilillii ta boru firii kanarratti rabbi walin nu fide, alhamdulillah. Gammachuu guddoon na dhagama akka nama tokkotti warra waan kanarratti ifaaje barsiisotas tahee maatii barattoota maqaa kiyyaa fi maqaa dhimma islaama Itoophiyaatiin galatoomaa isinin jaa. Takbiir! Nuti illeen galatooma jennaan. Barsiisonni hawaasa kanaa keessaa'uu barsiisonni amantii islaamaa biyya hunda keessatti itti gaafatama amantiidhaa fudhatanii odoo namni tokko isaan hin dirqisiisin dirqama rabbiin isaanirra kaaye dirqama san fudhatanii ka biyya baqaa jirus ka biyya deemeef gahee qubatees namni rakkoo hawaasatiin cinqamaa jiru sheekanii fi ustaazan hawaasa kanaati jechuudha. Yeroon akkana jiru waa faarsuufiimi waan hin qabatamaan beekuun isinitti himu jiraatu. Hujii diin birallee dabre hujii hawaasummaa namni hawaasa kana keessatti rakkate akkamitti akka gargaaramu, hawaasni wal dhabe akkamitti walitti akka araaramu warri irratti hojjataa jiru ustaazanii fi sheekan ummata kanaati. Ka biyya tanaa qofaami biyya isin ganaa itti deemuu deemta kajeeltan san hunda warri jiru hujiin isaanii kana ture. Galata gurguddaa hawaasa keenya fi islaamummarraa diiniirraa rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa galata gurguddaa isaanii haa kafalu jechuu barbaada. Hawaasni kuni arra nama miilaan isin keessa jiru ka ufii dhaabbatee waan kana ijaan arge yoo taate malee hawaasa baqataatu maqaa kanallee isinitti hin quudhuu beekan. Maqaa baqataa baqataa waa isiniimi baqataa miisi hawaasa kanaatu waan akkana fakkaatu waan biyyuma abbaa fedhee keessatti illeen argamu waan akkana bareedu dhaloota irratti hojjetee hawaasni mataa ufiitifuu kiraa akka itti kafaluu fi akka itti jiraatu isa yaachisaa jiru waan qabu diiniif wareegamee ilmaan kanarratti baasee harki gaheetii miti beekamaadha kun harki namaa gaheetii miti waan qabu rakkatee ilmaan kana rakkoo keessaa diin barsiisuudhaaf hawaasni ifaajee hawaasa Naayiroobii irra deebi'ee ammallee maqaa ulamaa'ota Itoophiyaatiin galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Aamiin. Karaan nu baasu tokkicha kana. Wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa biyya tana isin tursiiseef namni gariin keeziin tiyya ni turte je'ee gariin namaa sakaraatu. Rabbiin waan hojjetu hunda hikmaaf hojjeta. Hikmaa wahiitu keessa jira. Ijoolleen tun odoo shahaadaan qabanne odoo shahaadaan baranne biyya tanarraa akka hin baaneef akkana godhe Rabbiin tun. Katabinaa siima. Jaalattus jibbitus tana dubbiin. Ragaan kana namoonni biyya tanarraa deemee biyya biroo qubate ilmaan isaa guuree biyya tana fidee kunis karaa biyya Misraa geessee biyyoota adda addaa ama 3 4 hanga ijoolleen quraana barattu bira taa'an jaarsichi taa'ee jaartiin as teesse. Akka isin booda waan akkasii mudannee fi akkana isin godhan. Tuni fe'aa rabbiin fe'e hanga feete wuxxifattus hanga ba'aasan rabbiin hiiku isin abaaraan jiru moo haasawaan jira malee farrisaan jiru. Arra namni khasaarellee jee isinittillee quudhu akka itti isinin juullee na dhiba namni hin milkaawin yoo jiraate nama yeroo tanarraan fayyadatin. Namni umrii isaa sheenawuu jiraatu yoo jiraate nama guyyaa yeroo tanarraan fayyadatin. Nama ufillee baratin ha ilmollee barsiisin ha yeroo as taa'u tana bilaashuma fixe. Nama santu sheenawuu ta'a ami maal jedhanii guyyaa irraa kana galmeeffadhutu. Balaa maaltu nutti bu'e khasaaraa akkamii harkaanu qaba. Joollee tana keessaa namni ilmoo qabu yoo joollee tana keessaa ilmoon qabaatiin balaa maaltu sitti bu'e maal taate maaltu dachii siin garagalche maaltu si khasaare maal taate fayyaa qabdaa silaa. Namni biyya faranjii dhaqe nama maraatee deemu iyyatiyyaan hin arge nama du'ee awwaalan hedduu irra dhaabbadhee irra salaate. Biyya jannata deemta seete bakka duuti hin jirre dhayta seete bakka rakkoon hin jirre seete. Yeroon hin dabarre namni amma dura ijoolleen teessan salfii tana keessa hin jirre guyyaa boruu iftaanii miti guyyaa boruu bakka quraana kana fidaa. Kuni dhaamsa kiyya isin dirqisiisuu miyaan dhaamsa godha malee. Guyyaa har'aa wanni agarre yoo jiraate dhugaa rabbii guyyaan yeroon dura dhuferraa halee dhageessanii turtan. Ani gammachuu qooddachuu dhufe malee haasa'uufi. Waan hin har'a waltajjii tanarraa arge ani gizee waa dhaggeeffadhu qaceellotti dhaggeeffadhaa beeka. Akka namni taa'ee olii gad mugullee mi beeka. Jalarraa kaasee ilaa xumuramuu hordofaa ture waan kanaan. Akka gaariitti yoo nama muraasa ta'e malee namni hanga kiyya hordofee hin jiru. Wanni har'a asirraa agarree akka itti waa himnu nu dhoorke wanni nuti himnu hundi ni dhumeetu. Waan ajaa'ibaatii beek. Wanni silaa nuti himnu himamee dhume ijoollee himteefitti. Afaan ittiin loqodan san ani hin beeku. Afaaniin an beekuun ammoo wanni takkanaaf nuti. Khabiiraa fi sheekha durallee fixantu. Akka abbaa ilmootti gammachuu guddoon na dhagayama. Wanni irra dalagaa jirru ijoollee hegeree uumu jira. Kuni dirqama rabbiin abbarra kaaye. Ijoolleen tun daftara qulqulluu waan tokkotti hin katabamin wama namni irra katabe qofa qeebaltutu. Abbaa dhiira ta'e yoo jallina irra kataban jallina goota. Yoo waan gaarii irra kataban waan gaarii goota. Daftarri kun si dura jala dhaggeeffadhaa. Haawwan jedhanii hanga reefu isin faarsan san dhugaan seenaatu. Anaa isinii maqa jaluu dhaggeeffadhaa. Daftarri ijoollee kuni daftara qullaa. Wanni tokko irratti hin barrooyu. Yoo dhiira taane nuutu irra barreessa akka ufii feenu. Yoo nuti barreessuu baanne nama biroo irra barreessa. Katabinaa siimaa kana. Ijoolleen tun yoo wallisiisanis numa wallifti. Yoo dhiichisiisanis numa dhiichisifti. Yoo qaddasiisanis numa qaddasti. Tanuma mazmuurii godhanis numa gooti. Ijoolleen tanumaa beeka. Ijoolleen ta birootii mi beeka. كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. ilmoon dhalattu hundi islaamummaa dhalatti jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fixraa islaamummaa fixrata Allahi allatii faxara annaasa alayha. Uumaa sanirra dhalatte. Qalbiin sii islaamummaa dhalatte. Islaamummaa qeebaltuudha. Haadha abbaatu kaan Yahudaa godhee, kaan Nasaaraa godhee, kaan Majuusaa godhee, Kaan waaqeffataa godhee kaan waan fedhe godhatu. Haadha abbaa irratti dalagee akkas godhe. Ijoolleen hundi muslimumarra dhalate jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Odoo nuti mataa dhaabnee teenyu ijoollee teenya namni biroo irra katabe waan ofii fedhutu. Kuni itti gaafatama har'a as nu teessise. Takkaa teessoo akka har'a taa'ee tan taa'een beeku beekaa. Teessoon taa'ee hin dadhabin yoo jiraate takka teessoo taa'an agarra. Allahu Akbar. Kanaatu haadha abbaa laffaayisa. Ilmaan boruu tolchuu jira. Diin dhalootatti dabarsu jira. Akkanatti ajajame. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه أي علموهم لبو تيسني في إلمان كيسن إبدرا إيغا آيان ربين جيغون برسيسا جتشو أي علموهم جتشو جي سندلقو جير سندلقو جير سينان الرئيس غوتا واني الرئيس إلماني رد ليدن نمني بي يجرو تكلين إسني أولي متي تكلين إسن ترى أولي hunda namaatii oli isin jiruu xiqqoof harkan kennin mana keessa haalli tokko tokko si mudatu harkan kennin keeziin turte jettee harkan kennin jannatarraa himi katuraa jirtu ni deemta abshir tarreen dheertuu ni quufta abshir jee jaarsi ganda bulee jaarsi ganama ni faxaraa bee faxara fidanii abbaan manaa faxaru jira keessummaa asrafu jira keessummaan kunis edaanuu ni faxara jee bar abshir abbaa tarreen gandaa dheertuu ni quuftaa jee ni barho. أبشروا نسنتامي نسنتدو أبشر أنا أمين مال جناجي شفت نما نيروبي رابي نيروبي فوا شوف أنا جندتي تلاقي نقافة واتي سيارة وابي مسكينة بيخ يا مسكينة والله ما سيقالي مسكين شفت نما نيروبي راديمو يوتا اللي وني نهاسو نيروبي إذا بكي أما تجرتو carraa godhi waan kana rakkoon godhin carraa godhiitti fayyadan carraa godhii barsiisii baradhu carraa rabbi koorsiif naa kenne jechutti amane bakka leenjiitti dirree leenjiitti dirree itti qophaawan dirree chaarjii itti guuttatan. Ani akka nama tokkotti maal yaada beeyta reef maaltu na yaachisaa jirani beeyta guyyaa ijoolleen tun biyya itti deemtu sanitti dhayxee adda facaate. Namoo hunga mana goree hunga mana goree hunga mana gore ijoolleen tun guyyaa san akkam taati jechuun na yaachisaa ture hangan taawa ani na yaachisaa beeke waan hin beekuufi beeke gaafa san akkam taati gaafa haati asii hulaa tanaan bobbaa baate hoggaa abbaan hulaa tanaan seene haati tanaan baate yoo hoggaa abbaan makiinaa ol seenee dhaabe haati kaafattee baate ijoolleen tun guyyaa san akkam taati. Fuula keessan dura dhaabbadhe rabbii wanni takka isattiin ulfaan rabbii sanitti ijoollee tana amaanaa kenne biyya fedhan haa deemani yaa rab ijoollee tana amaanaa sitti kenne yaa rab. Takbiir. Waan keessan beeyne fi isin yaa rabbi guyyaa ijoolleen tun adda facaate guyyaa carraa akkana walii qabamuudhaan arganne guyyaa san yaa rabbi ijoolleen tun sitti amaanaa yaa rabbi amaanaa isinii wajji taanee rabbitti amaanaa kennan rabbii amaanaan nama tokkolleen isa biratti hin nyaadhamne san wanni irratti dalaynu yoo jiraate ilmaan kana yoo waan biroo irratti illee wal kilaaftan taate qur'aana irratti khilaafa ni qabdanii hin qabnu maaliif ustaad namni qur'aanni isa qirqirsu yoo namni qur'aanni isa akkamittiin hawaasa kanaan nama qur'aanni isa jibbisiisu jaa na dhibaa'u beek namni haala tokko tokko qirqirfatan aba warra masgiidaa kana afaan isaanii wallaallee wallaahi jarri tun abazzaatee jirti namni jettan qur'aana irraa wayyaa'ii qabdanii qur'aana bira dhaabbadha qur'aana bira dhaabbadha yoo feetan tuuta akka tiyyaa tana yoo feetan abaaraa bulaa umaatii mi rakkoon hin jiru ani wayin qur'aana an qur'aana moo qur'aanni kabirooti أنا أبارا بولي يوفي لكن قرآن بلا دابر غرغاري قرآن أتلين قيا مرقانتي أسمى رهوتي والدرا بالشاتي نمني والدرا بالشاتي. Wal dura bilchaate malee atilleen carraa tokkolleen qabdu asuma dhuftan. Li'annahu ilma islaamaati, miseensa shahaadaati, islaamummaa irratti dhalattee guddatte, haalas harkaa golombatee gara tokkollee hin dhaytu, borunuma deebite. Qur'aana kana ruuhii teenyarra haa ilmoo as keessaa qabaatuudhaame na dhagayaa dargaggeessi kun qaceellotti. Ilmoo as keessaa qabaatuumi, ilmoon tun hundi ilmoo teenya. Namni gariin gowwaadhaa beek. Namni gariin gowwaadha, hin gowwoomin. Ilmaan asirraa waa qara'u kun hundi ilmaan keenya. Ilmoo takka ati keessaa qabaatuu fi dhabuun humaatiimi. Maal akkamiin dhabdeewu? Ijoolleen tun ijoollee eenyuti? Ijoolleen tun ijoollee teenya. Akkana amani. Namni ilmaan kanarratti wareegama kafalee qaraasisu kun ijoolleen bakka sadii jidduu guddatte. Mana, madrasaa, masgiida. Madrasaa keessa barsiisaa jira. Mana haadha abbaa fi jajjabaa jira. Madrasaa keessa barsiisaa jira. Masgiida ha khutbaa godhuu jira. Kana jidduu deemti ijoolleen teenya. As jidduu guddamte. Nuti hawaasa ijoollee akka loonitti guddisuumi. Horsiisa looniitii fi ilmaan guddisuun adda adda. Horsiisa beeyladaa nyaata, dhugaatii, dawaa, bakka horiin sun ciisu qofa tolchitaaf. Nyaata isaa, bishaan isaa, bakka inni galuu, dawaa wal'aansa isaa, haakima. Haganuma fedha loon. Ilmaan duniyaa kun guutuun akkasii guddisa namni. Guddisni kiyyaa fi guddisa dachaadha. Dachaadha. Ba'aan guddoodha. Ni beeka beekan. Ba'aan teenya dachaadha. Nuti diin irratti waan reefu ijoolleen qaraatu. Aqiidaa, islaamummaa, ibaadaa, xaaharaa, wudu'a, haraamii fi halaal barsiisuu waan duniyaan hin qabne dachaa ilmaan qaraasif. Ba'aan teenya dachaadha. Guddisa ruuhiidha, aqiidaa fi islaamummaa fi iimaanaan kanuma reefu ijoolleen qaraatu kana guddisa iimaanaa, guddisa qaamaa, guddisa barsiisuu hasammuudhaa, aqlii hunda wajji jaarra. Barnoota guutuu ta'e namni barsiisu warra kana. Ustaaza namni yoo laalellee gatii isaan kennine kana. Kanaatu barsiisa kanaan dhaabbata. Ijoolleen waltajjii kanarra dhaabbattee afaan Arabaa, afaan Ingilish sitti hin fakkaatin, afaan silaa duniyaan qabdu ijoollee xixiqqoon har'a haflaa tanaaf waan kana qopheessan jechuudhaami. Ijoolleen kun waan kana keessa guddachaa jira. As keessa ijoollee duniyaaf taatu, ta boruuf taatu, afaan isiin haasoytu kun afaan kun akka nama fayyadu ni beektaati. Afaan Somaalee, afaan Amaaraa, afaan Oromoo beekuuf jecha nama hojii argate hedduun bira dhaqee beeku hoggaan deemu. Tarjamaa godha. Qajeeloo dhaggeeffadhu beeku. Isin bargana isin jalaa tarajjamanii beeku. Ee miskiina. Mataa dhaabdanii amata.